الحمد لله، صلوات ربنا وسلامه على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. كوني تفسيره سورة الحاقة. ربنا كنجي. Recording in progress. Dura Yawma idhin tu'raduuna guyyaa san ni fidamtan, ni dhiheeffamtan Rabbiin biratti jechu gama Rabbii dhiheeffamtanii. Laa takfaa minkum, isinirraa hin dhokattu, khaafiyatun, dhokattuullin wanni takka isinirraa, qaama keessanirraa wannummaan takka Rabbirraa hin dhokattuu jee. Duuba eegasii wayta herregamtan, wanni isin Rabbiin biratti dhiheeffamtaniif herrega nama herregi isaa laalame. Eegasii fa'ammaa ammoo man uutiya jechuun man ucxiya, namni kenname, kitaabahu, galmee isaa, kitaaba isaa namni kenname, achi keessatti waan gaarii barreessaniif, waan gammachuu gara garaa santu isaa kennama, achi keessa galmee san keessa waan jiruuf. Man, namni, uutiya kenname, kitaabahu, galmee isaa, biyamiinihi, mirga isaatiin, isa kabajuudhaafi, ta'ziiman lahu, isa guddisuudhaaf, kabajuudhaaf mirgaan kennamaaf. Duuba namni kitaabni galmeen isaa mirgaan isaa kenname, fayaquulu, ni je'a, haa'um, hoodhaati, haa'umu, hoodhaati, iqra'uu, qara'a, dubbisa, kitaabiya, galmeetiyya. Akkana haa'umu jechuun hoodhaati, gammadee, amma gammachuu irraa akkasidha, waan achi keessa jiru argeeti gammadee, haa'umu, hoodhaati, iqra'uu, dubbisa, kitaabiya, galmee kiyya. Sila kitaabii jechuu kitaaba kiyya jechuudha. Kitaabiya, kitaabii, kitaaba koo jechuu. Taa'u sakti waan jedhantu itti dhufe. Kitaabii ka jedhu kitaabiya, kitaabiya ta'e jechuudha. Silaa kitaabii jedhee yaa'in sun sukuuna qaba. Tayyib, eegas yaa'in sun hoo fatha argate, kitaabiya ta'e. Eegasi haa saktii itti fidanii, haa sakt, kitaabiya, kitaabiya akkas ta'e. Maraafuu kitaabii jechuu dubbiin keessi. Fa'ammaa ammoo man uutiya, namni kenname, man uutiya jechuu namni kenname, kitaabahu, galmee isaa, maktuubahu jechuu, biyamiinii, mirga isaatiin, fayaquulu, ni je'a gammachuu irraa kan ka'e, innaa gammachuu, fayaquulu, ni je'a, haa'umu, hoodhaati, iqra'uu, dubbisa, kitaabiya, galmeeti naa laala jeeti, akkasit duuba mul'ifatee itti gammada jechuu. إن ظننت، يا ربنا ملكس، يا ربنا ملكس، اللهم يمن كتابنا، اللهم يمن كتابنا، اللهم يمن كتابنا، اللهم يمن كتابنا يا رب. وان جدوب إن ظننت، ظننت، سلا ظننت يجو ياد يجو بيته، أست ظننت يجون. أيقنت صدقت رقوم سيجو ظننت أمنه أن ملاق أن كنما تيو حسابية هرقكو إني أني ظننت جتون أيقنت ندقومسي الدنيا كيستي جوبا الدنيا كيستي إني أن ظننت رقومسي أني ملاق أن كنما تيو حسابية هرقكي ربي الدنيا كيستي أماني جرا أكناف إني أني ظننت يجوني رقومس أني ملاق ظننت ندقومس أني ملاق أن كنما سابية الميت فهو في عيشة راضية فهو أما ربي الرحمن جرا فهو إني في عيشة جرو راضية جالتمت كيست تيا مرضية جتشو جالتمت جرو الداتقة كيسان دلوما كيسان بان كيسان دوان كيسان ركوبان وسيوان جرو بدومت جرو أكسمت توان تاتي فهو إني في عيشة جرين كيستتا جرين راضية جتون إسي مرضية جتون جالتمتو كيستي فهو إني نتها في عيشة جرين كيستي جرين راضية جالتمتو كنتاتي مرضية جتشو معناه نسي كيسيسي مرضية جالتمتو يجا أكنا فهو إني في عيشة جرين كيست تها سنوجر أده جرين راضية جالتمتو كنتاتي يوكي ذات رضا ذات رضا وعليكم السلام جروس نكاتا نسي هذا جاللا كنتاتي جرو جاللا كنتاتي راضية في عيشة جرو كيست يا راضية ذات رضا هذا جاللا كنتاتي جروس يوكا راضية جتشوني معنى نسي مرضية جالتمتو تنتاتي سنكيسة تتها في جنة عالية في جنة جنة كيسة آئدو كيسة تتيا شاكلتي عالية ألفودمتو تاتي عالية جتشون مرتفعة المكان kan bakkeen isii ol fuudhamtuu taate. Namni waan ol fuudhamee bakka gaarii bakka ol aantu waan jiru fedhaami. Akkana. Fi jannatin jannata keessatti jannanni sun caaliyatin jechuun murtafi'atin ol fuudhamtuu kan taate. Quxuufuhaa jannanni sun quxuufuhaa guuramtuun isii quxuufuhaa guuramtuun isii firee baanaa bakka thimaaruhaa jechuun fireewwan isii daaniyatun dhihoodha haluudha. Firiiwwan asii taa'ullee achumatti ol ka'ee hiixatee rakkatu. Ka dhaabbatullee gadi jedhee olii gadi rakkatutti hin dirqamu. Namu akkuma jirutti fudhataa jedhan subhaanallah. Quxuufuhaa jechuun simaaruhaa fireewwan isii daaniyatun dhiyoodha. Kaluudha jechuun qariibatun jechuun qariibatun kaluudha. Kuluu washrabuu hanii'aa duuba isaaniin je'ama. Warroota jannataatiin ni je'ama. Yaquulu lahum rabbuhum yaquulu lahum isaaniin je'a rabbuhum goytaan isaanii. Kuluu nyaadhaati washrabuu dhuga. Yommuu wanni kun bar isaan gammachiisuudhaaf. Isaan gammachiisuudhaaf. Kuluu nyaadhaati washrabuu dhuga. Hanii'an gammaduu haala taataniin. Hanii'an gammaduu haala taataniin. Kun ammoo bimaa aslaftum sababaa waan dabarfattaniitiif jecha. Bimaa aslaftum sababaa waan dabarfattaniif jecha. Fil ayyaamil khaaliya guyyoota darban keessatti. Fil ayyaami guyyoota alkhaaliyati dabartuu taate keessatti addunyaa baanaa bara. Sababaa waan addunyaa keessatti ifaajjaniif jecha salaatanii soommantanii waan rabbiin isin ajaje hojjattanii karaa birraa isin dhooqirraa fagaattanii waan akkanaa kana gootaniif addunyaa keessatti. Kanaafuu kitaabillee mirgaan isaanii kennamee galmeen isaanii nyaadhaa dhugaa isaanii je'ama jiruu adda argatanii jechuudha. Yaa Rabbi isaan wajjin nu taasisi yaa Rabbal Aalamiin. Kuluu nyaadhaatii washrabuu dhugaa bimaa aslaftum waan dabarfattaniif jecha. Bimaa jechuun sababaa maa aslaftum waan dabarfattaniitiif jecha. Bimaa qaddamtum jechuu waan dabarfattan. Fil ayyaamil khaaliya guyyoota dabran keessatti addunyaa ba'an. Fil ayyaami guyyoota keessatti. Guyyoonni sun alkhaaliyati dabartuu kan taate. Subhaanallah. Subhaanallah. Duuba kana ajaa'ibe. Rabbiin kenna addunyaa guyyoota jedhee waame kana. Fil ayyaami alkhaaliya. Subhaanallah. Jireenya namticha kan inni waggaa hedduu jiraate. Fil ayyaami alkhaaliya. Guyyoota dabran keessatti ya Rabbi. Addunyaa xiqqoo osoo arganna jechuudha. وأما من أوتي كتابه بشماله وأما أمو من أوتي نملك النبي كتابه سلمي إساء بشماله بتاء إسات تحقيرا له إسا تكيسف جتشا كتابني بتاع كنماف بتاع كنماف جتشا دوبا وأما أمو من أوتي نمكن نمي كتابه قلمي إسا Bishimaalihi, bitaa isaatiin. Fayaquulu, ni je'a: Yaa laytanii, yaa jechuun yaa nama, yaa warra as jiru, warra mahsharii jechuudha. Yaa warra walgayaa je'a. Yaan kun akkasii dubbii lallabaati. Yaan kuni harfu nidaa'in, qubee lallabaati. Yookaan immoo harfu tanbiihin, qubee dammeessuuti. Namni yoo yookaan haa jedhu kana faa, subhaanallah. Fayaquulu, ni je'a: yaa laytanii, yaa jechuun yaa ummata, yaa warra dirree walgahii kana jiru. Laytanii, ni hawwa. Laytanii jechuun an ni hawwa. Lam uuta, osoo kennamuu dhabe jedhe, kitaabiyyaa, galmeetiyya. Fayaquulu, ni je'a: yaa laytanii, yaa haa'ulaa'i, yaa namoota, laytanii, anni hawwa, lam uuta, osoo kennamuu oole, osoo kennamuu baadhe, kitaabiya, galmee kiyya, walam adri, akkasumallee ni hawwa, walam adri, osoo beekuu dhibaadhe, walam adri, osoo beekuu dhabe, maa xisaabiya, waan galmeen kiyya ta'e, walam adri, osoo beekuu dhabe, maa xisaabiya, waan galmeen koo tahe, waan qormaanni kiyya ta'e osoo beekuu dhabe. Yaa haa'ulaa'i laytanii, anni hawwa, lam uuta, osoo kennamuu oole, kitaabiya, galmee koo, walam adri, osoo beekuu dhabe, maa xisaabiya, waan herreeni kiyya ta'e, waan qormaanni kiyya ta'e osoo beekuu dhabe. Yaa laytaha, yaa jechuun yaa haa'ulaa'i, ittuma deebi'ee amma hawwaa jira, gaabbii isaa jechuudha. Seenaa akkana haasawaa. Yaa laytaha, yaa haa'ulaa'i, yaa orma kana, bakka yeroo san jiru sanitti lallabee akkas jedha. Yaa laytaha jechuun yaa haa'ulaa'i, yaa orma kana, laytahaa, heduu isiin taatee hawwa, laytahaa, isii hawwa, kaanat, odoo taate, alqaadiya, laytahaa, osoo taate, alqaadiyati, kuttu wannoo baana jedhanii du'ee osoo ka'uu dhabee, duuti san osoo achumaan hambiftuu taate jee hawwa. Laytahaa, isiisan hawwa jechuun, laytahaa, isiisan hawwa, isii tam? Du'a san, du'a irraa kaafamee dhufe san hawwee akkas jedha, isii baana. Yaa haa'ulaa'i laytahaa, isii hawwa, kaanat, odoo taate. Akkana duuba, isii hawwa, du'a san, kaanat, odoo taate, kaanat, osoo taate, alqaadiyata, kuttuu osoo taate. Alqaadiyata jechuun alqaaxicata lihayaati, odoo jiruu tiyya san kuttuu taate, jireenyi kiyya achumarratti dhaabbatee hawwa. Du'arraa deebi'uu dhabe. Kanaafuu du'a san hawwee yaa jechuun yaa haa'ulaa'i laytahaa isii hawwaa du'a san hawwaa layta almawtata jechuu bar du'a san hawwaa kaanat silaa taate alqaadiyata kuttuu tan achumaan jireenya kiyya kuttu osoo taate jedhee hawwa. Akkana duuba kaanat silaa taate alqaadiyata xumurtuu yookaa xumura jireenya xumuraa osoo taate takkaahuu ammoo yeroo galmeen naa kennamtu san odoo achumaan du'e jechu san hawwa. Yaa laytahaa yaa haa'ulaa'i laytahaa isii hawwa haala yeroo kitaabi naa kennamuu san hawwa kaanat edoo taate alqaadiyata xumurtuu osoo taate osoo achumaan du'ee jedhee hawwa. Maa aghnaa annii maaliya maa aghnaa hin deebifne annii narraa maali al'azaaba azaaba adabbii hin deebifne maaliya maa aghnaa yadfac jechuu hin deebifne annii narraa shay'an waa tokkollee min cadaabi alaakhira adabbii boodaa tanarraa maalin maaliya qabeenyi kiyya maaliya inni naaf ta'e jechuu wanni naaf ta'e qabeenyi naaf ta'e sun. Alaikum salaam. Maa aghnaa maa aghnaa jechuun hin deebifne maa aghnaa hin deebifne hin duroomsine annii narraa maaliya inni naaf ta'e wanti naaf ta'e wanni an addunyaa keessatti horadhee qabu qabeenya haa ta'u waan adda addaa hordoftoota uma ta'e haa ta'u wanni sun narraa hin deebisnee jechuu adabbii maa aghnaa hin deebifne amma akkanatti maan tuni naafiya dhabamsiiftuudha. Maan tun naafiyatun je'aniin dhabamsiiftu. Akka qabeenyi sun wanni inni qabu sun waa isaan godhin dhabamsiifti. Akkas je'e. Maa aghnaa hin deebifne annii narraa maal hin deebisin? Al'azaaba adabbi maa wanti liya naaf ta'e wanti addunyaa keessatti naaf ta'e suni homaa naan goone adabbii narraa hin deebisne jechuu. Takkaa'u ammoo maa aghnaa mee maal godhe maal deebise annii narraa gaafi amma maan tun akkanatti hoo istifhaamiyya gaafiidha. Maa aghnaa maal deebise mee maal deebise annii narraa maaliya qabeenyi koo maalii jechuu horiin kiyya qabeenyi kiyya maal narraa deebise akka gaafiiti. Maa aghnaa maal deebise annii narraa ayyu shay'in mee maal ayya shay'in mee maal wahii aghnaa deebise annii narraa jechuu maaliya qabeenyi koo keessi yoo homaa hin deebisne jechuu homaa naan goone. هلك عني سلطانية. هلك bade عن سلطانية. Sultaaniya taayitaan koo. Halaka jechuun bade, anni narraa, sultaaniya gaheen kiyya, sultaaniya taayitaan kiyya kan addunyaa keessatti qabu, gaachanni kiyya, taayitaan kiyya, gaheen kiyya homaan aangoon jechuu kanas bade. Kun amma homaa harkaan qabu jecha bar. Halaka jechuun dalla, dalla bade, anni sultaaniya taayitaan kiyya akkana jedha. Allahu akbar. Rabbii nama waan je'uun, khuduuhu, isa qabaatii je'a warroota ibiddaatiin, malaayikota ibiddaatiin, khuduuhu, isa qaba, faghulluuhu, isa hidha. Khuduuhu, isa qabaatii, faghulluuhu, isa hidhaa je'a. Khuduuhu, malaayikaa ibiddaatiin jedhan, eegdota ibiddaatiin, khuduuhu, isa qabaatii, faghulluuhu, isa qoronya'a, harka isaa mormatti hidha, summa, eegasii, aljahiima, ibidda ow'aa, salluuhu, seensisa, summa, eegasii, aljahiima, ibidda ow'aa, salluuhu, seensisaa jechuun ibidda gubaa seensisa. Summa, eegasii, fi silsilatin, seensisaa, fi silsilatin, shanshalata keessa, fi silsilatin, salsalata keessa yookaa shanshalata keessa, zarcuhaa, dheerinni isii, qadru xuulihaa jechu shiboo tana yookaa shanshalata tana, zarcuhaa, dheerinni isii, qadru xuulihaa, hayni dheerinna isii, 70 dhiraaca, dhundhuma 70 tan taate, faslukuuhu, seensisaa. Dubbiin keessi akkana. Faslukuuhu, seensisaa, fi silsilatin, shanshalata keessa, sansalata keessa, zarcuhaa, dheerinni isii, qadru xuulihaa, hayni dheerinna isii, 70 dhiraaca, dhundhuma 70 tan taate. Akkana faslukuuhu jechuun seensisaa jenne jechuudha. Akkasii rabbi maaliif innahu inni Faslukuuhu jechuun isa seensisa, isa waan jiru jiras. Faslukuuhu haa jira. Faslukuuhu, isa seensisa. Kan irratti raawwatamaa jiru namicha kana warra ibidda eegunoo, faslukuu, seensisa, hu, isa. Damiirri kun maf'uul bihi ta'a jechuudha. Namtichuun kun kaana ta'e, laa yu'minu, kan amanne, billaahi, rabbitti, alcaziimi, rabbiin sun guddaa kan ta'e. Innahu, inni namtichuun kaafiraa kun, kaana, addunyaa keessatti ture ta'e, laa yu'minu, kan dhugu oomsine, kan amanne, billaahi alcaziim. Kan amanne jechuun akka biraatiin fudhatana, kan hin amanne jechuun hin waan jedhu. Kan amanne jechuun kan hin amanne, kan hin dhugo oomsine, nafiidha ba. Rabbii guddatti. نسأل الله السلامة والعافية. وصلى الله وسلم. وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.